Qabsoora Mikaa'elaa. Yaadannoo maqaa keetii fi yaa Mikaa'elaa, Henook ilmi Yaared akka barreessetti waamicha maqaa isaa olaanaa wajjin kan wal galu waamicha maqaa keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa gorsaa olaanaa, Waaqayyo warra rakkatanii fi warra dhiphatanii yeroo hundumaa akkuma gargaartu kochoo kee diriirsii anaan gargaaruudhaaf ariifadhu. Rifeensa mataa keetii fi yaa Mikaa'elaa, uumamaa kee irraa kan hafe eenyu iyyuu amala isaa qoratee bira ga'uu kan hin dandeenye laboobaa ibiddaa kan fakkaatu rifeensa mataa keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa dhibbantaa Waaqayyoo, Waaqayyo duratti aarsaa fooliin gaarii qabu kan ol baasu Mikaa'elidha. Gaddaa fi boo'icha irraan kan ka'e anaa tajaajilaa kee dullumni yeroo malee akka anarratti hin fe'amnetti namummaa koo yeroo gadditutti yeroon boqoo buusu laphee kiyyaa jajjabeessuu fi ariifadhuuti na bira ga'i. Mataa keetii fi yaa Mikaa'elaa, balaqqeessaa kan uffate mataa ergamummaa ijaan kan hin mul'anne mataa kee fi nagaan haa ta'u. Uumamni isaanii ibidda kan ta'e ergamoota samii fi qondaala kan taate yaa Mikaa'elaa, cubbuudhaan gufadhee gatantaree akka hin kufnee fi siin hirkoo koo godhadheera. Guutuu kan taate guddina fayyisuu keetiin anarratti akka mul'atuu fi gara mirga kootiitti dhaabbadhu sin jedha malee fagootti na hin ilaalin. Fuula keetii fi yaa Mikaa'elaa, biyyoo fi bishaan kan itti hin makamne ibiddaa fi qilleensa qofa irraa kan uumame fuula ergamummaa kan ta'e fuula keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa ergamaa dhiifamaa, mukeen Libaanos baala isaaniitiin fayyanii lalisuu isaaniitiinis miidhaganii akka mul'atanii yeroon kadhannaa koo dhi'eeffadhu hundumaa bara koo hafee kana ati koola gargaarsa keetiin kunuunsitii fayyaa arjummaa keetii fi naaf miidhagsi. Nyaara keetii fi yaa Mikaa'elaa, sochiin mul'annaa isaanii gara laafummaa fi arjummaadhaan kan ta'e nyaara keetii fi nagaan ni ta'a. Yaa Mikaa'elaa, raawwachiistuu adeemsa hojii Waaqayyoo rakkataa gargaaruudhaaf iddoo hundumaatti kan argamu siidha. Arjummaa kee isa amaleeffadhee sana ol baasee gadi buusee yaadadha. Kanaafuu guddisaa kee abdii koo sinin godhadha. Ija keetii fi yaa Mikaa'elaa, dhala namaa fi dhiifamaa argamsiisuudhaaf gara isa guddaa Waaqayyootti ol ilaalanii kan kadhatanii ijoota keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa Mikaa'elaa, diinaan booji'amanii kan dararamanii fi kan dhiphatanii fi wabii fi abukaattoon isaanii siidha. Anarratti kan waliin dhahamu kiyyoo marii diinaa cicciriitii anarraati gati. Lubbuu koos foon koos akka galfataatti sitti kennadheera. Gurra keetii fi yaa Mikaa'elaa, kadhata namaa dhiibamaa ariitiidhaan kan dhaga'anii gurra keetii fi nagaan ni ta'a. Yaa ergamaa dhiifamaa, rakkina koo anarraati salphisi, dhiphina koo na keessaati balleessi, gorsa kee naaf baay'isi. Ogummaa kee na barsiisi jedheeni abbaa koo si godhadhe, ati immoo mucaa kee na taasisi. Mudhii keetii fi yaa Mikaa'elaa, guutummaan isaa kan calaqqisu yaadannoon qumudduu fi urgaa'inni kan irratti roobee mudhii keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa ergamaa, namni hin nuffine kanaan amaleeffadhee arjummaa kee ana dura hin hir'isin. Yeroo dhiphinaa kootiitti bifa fannootiin harka koo qaxxaamursee yeroon si kadhadhutti ana gargaaruudhaaf maaloo ariifadhuuti na bira ga'i. Funyaan keetii fi yaa Mikaa'elaa, luboonni samii Suraafeelii si wajjin yommuu aarsaa dhiyeessanitti urgaa'inni tsare aariyaamiin kan guutaman funyaan keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa ergamaa garraamii, nama kan eegduu sanyii Israa'elootaa Yaaqoob siidha. Heerota kee ergamoota kottaa dhibbantaa koo daawwadhaa jedhiiti gara ana garbicha keetiitti affeeri. Jaalalli isa tokko isa biroo ni harkisa waan ta'eef. Hidhii keetii fi yaa Mikaa'elaa,
mootii warra samii kan ta'e Kiristoosin galateeffachuudhaa fi calluma kan hin jenne hidhii keetii fi nagaanii haa ta'u. Yaa ergamaa jaallatamaa, sagalee kiiloreen galata keetiin kan miidhagee fi kan kabajamedha. Yaadannoo galata keetiin calaqqisee warqee anaaf haa ta'u. Mi'aa'inni jaalala keetii dammaa fi aannan irraa anaaf caala'u. Afaan keetii fi yaa Mikaa'elaa, Daani'el fakkeenya leencaatiin kan argee fakkeenyichii fi mul'atichi dhokataa sana isaaf taasisee kan hiikee fi afaan keetii fi nagaanii haa ta'u. Yaa ergamaa nagaa, aarsaa galataa kan qopheessu siidha'oo diinni koo diiyaabiloos tattaafatee doorsaa du'a akka na dura hin cuqqaallee fi afaan koo irratti eegumsa kee naaf jabeessi. Ilkaan keetii fi yaa Mikaa'elaa, cabaa fi oorii kan hin qabne, ijaan kan hin mul'anne ilkaanota keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa ergamaa gargaarsa koo taate, uumamaa galaanota keessaa munyuuqanii, uumamaa lafa gogaa irraa socho'an hundumaa kan gargaaru siidha'oo. Kanaafuu Yesus Kiristoos iddoo aarsaa isa irratti qondaala si taasise. Ati yaa lubicha Mikaa'el, ana garbicha keetii fi dhiifama kadhachuun sirraati ni barbaachisa. Arraba keetii fi yaa Mikaa'elaa, reenfa Musee irratti diiyaabiloos waliin yommuu wal falme jecha salphinaa kan hin dubbanne arraba keetii fi nagaanii haa ta'u. Yaa ergamaa kabajamaa, ulfinni kee kan ergamoota warra kaan caalaa ol kan jedhedha. Fakkoo kee dura dhaabbadheen kadhannaa koo yeroon dhiyeeffadhutti hundumaatti jabaadhu ani siif jira jedhi. Ariitiidhaan sagalee kee na dhageessisi. Sagalee keetii fi yaa Mikaa'elaa, galanni tsara aariyaam samii uree amma adeemu sana ol ka'iinsi kan qabu jabaa sagalee keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa ergamaa nama gargaartu, aarii fi qormaata anarra ga'ee fi gara keetti yemmuun iyyadhu, dhibbantaa rakkinaa dhibbantaa isaa irratti ariitiidhaan akka hirmaatuu fi ana dhibbantaa kee gargaaruudhaaf ariifadhu malee karaa arjummaa keetii maaloo natti hin cufiin. Hafuura keetii fi yaa Mikaa'elaa, madda lubbuu kan qabanii fayyisuudhaa fi daawaa fayyinaa kan ati itti baafattu hafuura keetii fi nagaan ni ta'a. Yaa ergamaa injifataa, bineensi hamaa inni jalqabaa suni diiyaabiloos haxxummaa isaa isa jalqabaa sana akkasumas dhiisuu hin dandeenye. Meeshaa lolaa kee hidhadhuutii kottuutii barbadeessi. Laagaa keetii fi yaa Mikaa'elaa, sagalee kakawwee hamma tsara areemitti guututti jecha galataa dachaa dachaan kan dhageessisu laagaa keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa ergamaa jabaa, boojuu jalatti warra dararamanii kan qaqqabu siidha'oo. Yeroo ani si kadhadhutti ariitiidhaan nagaa kee naaf kenni malee har'a bor naan hin jedhini. Morma keetii fi yaa Mikaa'el, amala inquu irraa caalaa kan nama ajaa'ibu calaqqinsa uumamaa kan liqimfame morma keetii fi nagaan haa ta'u. Gara laafessaa kan taate yaa Mikaa'el, baroota akka kutaa kutaa isaaniitti barreessee kan ol kaa'u siidha. Cubbuu uummataa irraa salphisuudhaa fi aaboon lubootaaf kennameera. Kadhannaa aarsaa qurbaana keetiin cubbuu koo narraati salphisi. Irree keetii fi yaa Mikaa'elaa, golgaa uffataa irraa kan uffate irree keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa ergamaa dafee qaqqabaa, dhala namaa fayyisuu fi oolchuudhaaf ati adda kan taate ergamaa Waaqayyooti. Qonnaan bulaan waanjoodhaan jibicha isaa adabee akka sirreessu, akkasumas irree diina kootii waanjoo dheekkamsaatiin adabii, dugda isaa keessa alangaa dha'ichaa keetiin dirmammeessi. Qoochoo keetii fi yaa Mikaa'elaa, dhimmaa fi arjummaa kan beela'an isaanii amala
ibiddummaa qaban qoochoo keetii fi nagaan haa ta'u. Ol kan jedhani keessaa yaa isa ol jettee Waaqayyo karaa kee humna isaa kan mul'isu ati ergamaa hundumaati yoo. Humna gargaarsa keetii anarraatiin fageessin. Yoo akkana hin taane garuu diinonni koo baga kan hin taane ta'e kan hin fakkaanne fakkaate isa argine jedhanii nirratti qoosu. Qoochoo keetii fi yaa Mikaa'elaa akka sirnaa ifa aduutti kan calaqqisanii samii keessaa kan balali'anii qochoowwan keetii fi nagaanii haa ta'u. Ergamaa Waaqayyoo keessaa adda kan taate yaa Mikaa'el ol samii gubbaatti ergamtee yommuu dhuftutti Si'ool keessatti bitamanii warra jiranii hundumtuu yaa Mikaa'el nuu dhuftee nu qaqqabdee siin jedhanii gammachuu isaanii dhageessani. Qoochoo keetii fi yaa Mikaa'el uumama hundumaa fi biddeollee kan ta'ani qoochoowwan keetii fi nagaanii haa ta'u. Yaa ulfaataa yaa hangafa luboota samii guyyaa giraatti nu oolfadhu badiinsa hundumaa jalaas nu dhokfadhu. Dugda keetii fi yaa Mikaa'el uffata ibiddaa uffattee kutaa calaqqisaa dachaa kan dilbatte dugda keetii fi nagaanii haa ta'u. Yaa isa dhiifama nuuf kadhattu yeroo sassaabbii qamadii kan hin taane afaan koorraatii arraba kootiin galata siif dhiyeessa. Galata harka kootii harka fuudhii koo ishee xiqqoo kanaa otoo na duraa hin tuffatiin guddaa godhi naaf simadhu. Gateettii keetiif yaa Mikaa'el margaa fi baalli yookaan badiinsi muka bakka jirutti otoo hin taane arjummaa Waaqayyoo bakka jirutti bobbaasuudhaa fi hoolota mootichaa guddaa sanaa amantoota kan baatanii gateettii keetii fi nagaanii haa ta'u. Yeroo hundaa fuula uumaa kan dhaabbattu yaa ergamaa jaallatamaa ana garbicha kee kadhannaan kee keessatti hin irraanfatiin. Dhibbantaa isaa hin irraanfatu. Bobaa keetiif yaa Mikaa'el isa Waaqayyoo jaallate fudhatu kadhannaa qulqulloota sana kan hammatu bobaa keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa ergamaa ulfaataa qondaalli kumaatamaan ergamoota siidhaa'oo yeroo rakkina kootii akka na gargaartuuf akka joobira qilleensa keessaa balali'uutti qochoowwan kee lamaanuu balaliitii na qaqqabi. Harka keetiif yaa Mikaa'el ulee warqee mallattoo fannoo bifa bakakkaa qabu kan qabatan harka keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa hangafa ergamoota gadaa miraamaa kan jiraattu gugee garraamii akkasumas boroofichi siidhaa'oo guddinni daa'immanii guyyaa guyyaatti akkuma dabalu tolummaa kee ana garbicha kee irratti guddinni ishee haa argamsiistu haa mul'atus. Saggoo keetiif yaa Mikaa'el barreeffamni hiyyeessotaa bitintiranii akka hin kufnee fi hiriyoota isaanii kan ta'e saggoo keetii fi nagaan ni ta'a. Yaa gargaaraa koo Mikaa'el dinagdeen mana kuusaa biyya ishee samii siidhaa'oo wanta bor ta'u waan hin beeknee fi guyyaa har'aatti kanan si kadhadhu hiree kiyyaa gaarii taasii naaf kenni. Ciqilee keetii fi yaa Mikaa'el ibiddummaa kan qabanii harka keetii fi wal qabsiistuu kan ta'e ciqilee keetii fi nagaanii haa ta'u. Yaa ergamaa qulqulluu dhimma baastuun ergamoota Waaqayyoo siidhaa'oo yaaddoo irraa kan ka'e lubbuu koo fi foon koo yeroo waliin dhaamanitti hiriyaan hiriyaa isaa akka gargaaru nan beeka. Ati sanan garbicha kee akka gargaartu sittan of kenna. Irree keetii fi yaa Mikaa'elaa uffata lilmoodhaanii fi kirriidhaanii hodhame otoo hin taane uffata gargaarsaa waliin madaalee kan uffatu kan hin mul'anne irree gargaarsa keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa ergamaa nama gargaartu maaloo anaan gargaaruudhaaf hayyama kee akkanaaf ta'uuf gara keettan sagalee koo ol fudhadha. Sin kadhadha. Cimiintiin ana tajaajilaa kee gargaari. Eenyuyyuu gartuu isaa gargaaruudhaaf hin wixxiffataa'u. Barruu keetiif yaa Mikaa'el kan hin jijjiiramne
chaappaa sagalee waadaa kan qabate barruu harka keetii fi nagaan ni ta'a. Yaa ergamaa hin mul'anne labbummaa kan qabu foolii gaarii kan ta'e utubaa qulqullooftuu akka nan fakkaadhuu fi urgooftuu foolii gaarii ana dibi. Baay'een heddumminaaniin kufaachuu barbaadu. Ani garuu hiree xiqqoo argachuutiin nan gammada. Quboota keetii fi yaa Mikaa'el, cimina tiksoota jaboo sana irraan kan ka'e hoolota xixiqqoo yommuu arjoomanitti kitaabalee kana barreessanii quboota keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa ergamaa nama eegduu, mootiin moototaa kan ta'e Waaqayyoo fi aarsaa dhiyaatu irratti ati lubadha. Daandii irra imaluu hundumaatti nagaa akkan adeemuu fi quboonni kee ogummaadhaan badhaadhinaan miilla kootii fi kophee jireenyaa naaf haa tolchani. Qeensa harka keetii fi yaa Mikaa'el akka haguuggii warqee isa mataatti haguuggatanii quba harka keetii irraa kan ifanii qeensa keetii fi nagaa ni ta'a. Yaa dafee qaqqabaa boojuu diinaa irraa akka baraaramtuu fi namummaan koo yaadni qalbii ishee gara keetti deebisiiti waan na si kadhattuu fi lubbuu kootii fi ergamaan siidha. Gargaaruu ana jabaadhu naan jedhi. Cinaacha keetii fi yaa Mikaa'el kochoo labbummaa qabuun kan golbame cinaacha keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa ergamaa kabajamaa, ulfinni kee dubbatamee kan hin dhumne baay'ee guddaadha. Ani tajaajilaan kee burqaa galata kee irraa dhugee akkan dheebuu ba'uu fi gaaddisa dibaabee keetii jalatti gatamee akkan jiraadhuu fi naaf hayyami. Garaa keetii fi yaa Mikaa'el akka hin irranne burqaa bishaanii hafuuraa qajeelinaa kan keessatti kuufame garaa keetii fi nagaan ni ta'a. Yaa lubicha samii ishee torbaffaa irratti galma iddoo aarsaa keessaa dhaabbadhuuti kadhannaa keetiin cubbuu koo akka anarraati haqsiisuu fi ani tajaajilaan kee yaa lubicha Mikaa'el jedhanii si kadhadha. Onnee keetii fi yaa Mikaa'el haaloo baafannaa irraa bilisa kan ta'e galma garraamummaa fi gara laafummaan kan taate onnee keetii fi nagaa ni ta'a. Yaa qondaala aangoowwan samii, yaa Mikaa'el, ijoollee Israa'el galaanicha hiree gidduu isaa akka ceesse anaan garbicha keessi kiyyoo dhofkamaa sana gidduu dhokchiitii nagaadhaan na ceesisi. Haleewwan keetii fi yaa Mikaa'el keessa namummaa keetiitti qajeelchee sirreessee Waaqayyo kan uume harkaan kan hin qabamne kaleewwan keetii fi nagaan haa ta'u. Yaa guddicha ergamaa, humna kee humni namaa dorgomuu hin danda'uuti. Ni ajjeefamna, ni balleessina kan naan jedhani diinota koo bubbee hurriidhaan makame itti ergi isaan facaasi. Fuula lafaa irraas isaan balleessi. Yaada qalbii keetiif yaa Mikaa'el, dhiifamnii fi gara laafummaa malee haxxummaa fi balleessaa kan hin yaadne yaada qalbii keetii fi nagaan ni ta'a. Yaa ergamaa ariifataa isa duraan natti mufatte turte sana kan hin dagatamne gaachana kee sanaan anarraati kaasi. Amala labbummaa kan qabu billaa kee diina koo diiyaabloositti ol fudhadhu. Bilillee daadhiidhaan guutame kan fakkaatu marrumaan keetii fi yaa Mikaa'el akka shittoo kan urgaa'u marrumaan kee isaa bilillee daadhiin guutame fakkaatuu fi nagaan haa ta'u. Yaa Mikaa'el yeroo jalqabaa fi yeroo nagaan dhiifamni kee naaf haa ta'u. Humni qilleensaa duumessaa akka bittimsamu akkasumas maree diina kootii bittinsi. Umuriis isaaniif hin kennini. Akka labooba ibiddaatti kan nyaatu marrumaan keetii fi yaa Mikaa'el warra isa waammatanii fi arbii kee kan dhaga'u kan nyaatu labooba ibiddaa kan ta'e marrumaan keetii fi nagaan ni ta'a. Aarsaa kan ol baasani akkasumas kan dhiyeessani
yaa hiriyaa luboota samii, yaa hiriyaa suraaf bakka hundumaatti iyyuu mooto'an siidhaa'u, yoo Gabri'eeliin ta'e malee kan si madaalu eenyu ree? Keessoo kee isa garraamiif yaa Mikaa'el, kafanni isaa laboobummaa kan qabu, mar'umaan gogaa gara keetiif kan ta'e, keessoo keetiif nagaanii haa ta'u. Yaa ergamaa kabajamaa, geejjibduun ajaja Waaqayyoo labsii kan labsu siidhaa'u. Anaan tajaajilaa kee gaaddidduu du'aa cubbuu jalaatii na oolchi. Otoo hin shakkiin hin mamin siin kan amane hunduu kan fedhu otoo hin argatin abdii kutatee gaddee boquu buusee kan deebi'e hin jiru. Handhuura keetiif yaa Mikaa'el, kan hin mul'anne calaqqee waliin kan wal fuudhe, harkawwan kan hin qaqqabamne handhuura keetiif nagaan haa ta'u. Arjaa kan taate yaa Mikaa'el, yeroo bari'utti yeroo dhi'utti mannaa ho'aa roobsuudhaan saba Israa'el gammoojjii keessatti akka soorte anaan garbicha kee nyaata jireenyaa na soori. Mudhii keetiif yaa Mikaa'el, calaqqeedhaan kan guutame hidhannoo sinnaaraa calaqqinsa kan hidhate mudhii keetiif nagaan haa ta'u. Ati kan obsitu yaa Mikaa'el, dheekkamsa irraa kan fagaatte dhiifamni kee kan kadhadhu ifa sirna fuula kee irraa baaldhaqeen xiqqoolee naaf ibsi. Qoraa lubbuu koo aduudee naaf ho'isi. Hojjaa keetiif yaa Mikaa'el, ogummaa ogeeyyotaa kan jedhame Waaqayyo teessoo warqee isaan irratti akka utubani sirreessee, cimsee, jabeessee kan dhaabe somaa keetiif nagaan haa ta'u. Yaa dura bu'aa beektuu daandii jireenyaa, saba Israa'eliin galaana guddaa addaan hiree gidduu isaa daandii qulleessee kan ceese siidha. Ba'aa cubbuu kootii isa ulfaataa bantii koo irraa akka buustuu fi qoochoo keetiin balali'i na qaqqabi. Jilba keetiif yaa Mikaa'el, cubbuun dhala namaa akka isaaniif dhiifamuu fi jilbeenfatanii kan kadhatanii jilba keetiif nagaanii haa ta'u. Yaa tiksee uumama hundaa ogummaa hundumaan isaatiin addunyaa kan uumte Waaqayyoo fi anatti ergamaa addaati. Ijoollee Raahelii fi Liyaa irraa otoo gargar hin ba'iin waggoota 40 akka isaanii eegdi. Ani tajaajilaan kee diinota kootiin akkan hin tortorree fi otoo na irraa addaan hin ba'iin na eegi. Mikaa'elii fi miilla keetiif yaa Mikaa'el, kan cunqurfamanii fi kan miidhamanii daawwachuudhaa fi gaarii qilleensaatiin kan kaatanii miilota keetiif nagaan haa ta'u. Yaa ergamaa qajeelina jeequmsaa fi haxxummaa irraa qulqulluu kan taate ati gara laafessaa miilota koo daandii dogongoraa irraa naaf eegi. Daandii qajeelaa irraa naaf jabeessiteetta. Firii jireenyaa nyaachuudhaaf ammoo kan ga'e na taasisi. Koomeewwan keetiif yaa Mikaa'el, daandii dogongoraa irraa kan hin adeemne koomeewwan kee lamaaniif nagaan ni ta'a. Yaa ergamaa si'ataa uumama foonii fi dhiigaa gargaaruudhaaf kan ariifattu bara koo ishee hafte kana keessatti kunuunfadhee akkan jiraadhuu fi dibaabee arjummaa keetii jala akka kaawwadhuu fi achi na eegi. Faana miilla keetiif yaa Mikaa'el, finiinni ibidda jireenyaa kan uffate faana miilla keetiif nagaan haa ta'u. Yaa ergamaa gurdumtuu daaktuu bishaanii, galaana ibiddaa sana gurdumsiitii dambalii isaa gab anarraa godhi. Lubbuuwwan kan ceesistu siidhaa'u sagalee kee isa mi'aawaa sanaa dhaga'uudhaaf kan si kadhatu hundumaa gurra isaa akka banamuu fi laphee isaa keessaa taayitii yaada laphee isaa ibsifi. Quboota miilla keetiif yaa Mikaa'el, qeensi isaanii
bobaa ibiddaa kan irraa tolfame quboota keetiif nagaan haa ta'u. Yaa guddicha ergamaa humna samii irraa kan gonfattedha hoo guutuu kan ta'e gargaarsa keetiin badiinsa irraa kan oolanii fi gaardofuu kadhannaa keetiin isa jalqabaa kaasee turetti anaan dhiyeessi. Garaa keetii fi kan dhiyeessu dadhabaan yoo ta'e cimina humna kee isa jabaadhaan ni baraarta'u. Qeensa keetii fi qeensa miilla keetii fi yaa Mikaa'el dhala namaa gargaaruudhaaf daandii gargaarsa irratti yommuu ariitiidhaan goofuun yookaan dhagaan kan inni gufachiisne qeensa miilla keetii fi nagaan ni ta'a. Yaa ergamaa jabaa qaamaan sadii waaqummaan tokko kan ta'e Waaqayyoo fi dadhabbii fi mufii malee galataa ni dhiyeessitaafi. Kanaafuu yeroo ani addunyaa kana irra jiraadhu hundatti amantaa koo irratti waan ta'eef ana jalaa hin callisini. Gartuu namaa keessa eenyu iyyuu gartuu isaa jalaa hin callisu. Dhaabbannaa keetiif yaa Mikaa'el waltajjii tsare Aaraam irra akka muka meexxii lalisee kan mul'atu dhaabbannaa qaama keetii fi nagaa ni ta'a. Yaa ergamaa gara laafessaa arjaan samii gugeen jannataa siidha hoo mooraa cubbuu keessaa badillee akka anaaf taatuu fi koochoo kee lamaan akka dibataatti na irratti diriirsi. Qabsuudha keetiif yaa Mikaa'el maqaa kee isaanii halluu isaaniin yabatanii kan argamani. Qaama bifa amalummaa keetiif nagaa ni ta'a. Yaa ergamaa ifaa kafana ifaan kan faayamte kan badhaafamte waan taateef bara hundumaatti seenii firoomchuun baay'ee nama fayyada. Cubbuu dhibbantaa keetii dhiisuu fi kan amanamte dhibbantaa lubbuuti oo qabsuudha keetii fi nagaanii haa ta'u. Yaa Mikaa'el Waaqayyoof sagada akkasumas sagalee guddaadhaan isa galateeffachaa bifa keetii fi nagaanii haa ta'uun jedha. Yaa isa dhiifama namaaf kadhattu arjummaa fi garraamummaan amala kee waan ta'eef diinni koo daandii kuutee taa'ee akka na hin sodaachisnetti billaa kee luqqifadhuutii itti argami. Inni immoo rifatee qililleetti haa seenu. Qabsuudha keetiif yaa Mikaa'el kennaa badhaasaa taayitaawwanii arfanii akka ilaaltu ijaan ilaalamee kan hin qoratamne qabsuudha keetiif nagaanii haa ta'uun jedha. Yaa ergamaa garraamummaa keetiin mudaa kan hin qabne amala keetiin obboleessa Maariyaam jedhamtee ta'u qochoo gugeetiin kan fakkeeffamte qochoo keetiin na hundumaa daandii du'aa irraa gara daandii jireenyaatti anaanis firoottan keessa deebisi. Galataa ogummaa yaa Mikaa'el tokkoon isaaniif akka kutaa isaaniitti kan eeramanii qaamota keetii fi galataa ogummaan dhiyeessaa fi yaa ergamaa ol jedha Waaqayyo humna isaa karaa kee kan ibsu ergamaa humnaa qabeessa waan taateef galata ogummaa kiyya anaaf simadhu. Ol gubbaa Yerusaalem ishee samii irraa gatii kadhannaa kootii dachaa godhiitii naa kenni. Yaa Mikaa'el, yaa araarsaa keenya Mikaa'el, yaa dafee qaqqabaa keenya Mikaa'el, teessoo gooftaa kan ulanii Suraafeel keessaa ati luba samii isa tokkodha. Qondaaltota ergamoota samii hundumaaf iyyuu ati qondaala olaanaa isaaniiti. Darbee iyyuu warra ol jedhan keessaa kan ol jedhe siidha. Yeroo ani si waammadhutti dhiifamaa fi arjummaadhaan na biraa ga'i malee anarraa hin fagaatin. Nagaan siif haa ta'u yaa Mikaa'el, kan dhiphatanii kan hacuucamanii walaba kan baastu yaa Mikaa'el nagaan siif haa ta'u. Hojjaadhaan hojjedhe akka nyaadhu bakka oolee nagaadhaan akka galu kan taasistu yaa Mikaa'el nagaan siif haa ta'u. Isa rakkate gargaaruudhaaf isa olaanaa bira kan ergamtu yaa Mikaa'el nagaan siif haa ta'u. Fayyisuu keetii amananii kan si kadhatanii hundumaa gargaarsa koochoo keetiin
kan dhoksitu yaa Mikaa'el nagaan siif haa ta'u. Gaddaa fi dararama irratti kufuu fi kan bitintiranii kan gatantaranii bira geessee utubdee kan jabeessitu yaa Mikaa'el morma keenii gadi guggumee fuula uumaa keetiin duratti jilgeenfadhuuti nuun garboota kee arjummaa isaatiin akka nu daawwatuu fi harka isaa dhugaa nurra kaa'ee akka nu eebbisuu fi nuufi kadhadhu nuufi wawwaadhu barbaraan ameen. Maaloo ergamicha guddichaa fi waaqayyoon kan taate yaa Waaqa qulqulluu Mikaa'el akka bifa keetii fi akka fakkeenya keetiitti kan uumte uummata kee hundumaa dhiphina foonii fi lubbuu jalaatii nu dhoksi barbaraatiin ameen. Yaa abbaa keenya samiirra kan jiraattu maqaan kee haa galateeffamu mootummaan kee haa dhufu jaalalli kee samiirra akka ta'e akkasuma lafarras haa ta'u kan nu gosoora keenya irraa nu kenni yakkaa keenya nu dhiisi nuun soora kan dhiifatan akka goonu qoromsaatti nu galchiini hamaarra nu olchi malee mootummaan kan keeti humnis galanis hanga barbaraatti ameen. Nagaa ergamaa Gabriel qulqullootiin qulqulleetti haa giifti maaraam nagaa asiin jenna yaada keetiin dubroodha foon keetiin dubroodha. Yaa haadha Waaqayyoo mootichaa siif galanni haa ta'u ati dubartoota hunda keessaa filatamte kan eebbifamte firiin gadameessi gadi kan eebbifame gaammadii. Yaa ayyaana qabeettii Waaqayyo si wajjin jira hoo jaalatamaa ilma kee gooftaa keenyaa qoricha kee Yesuus Kiristoos irraa araaraaf dhiifatamu nuuf kadhadhu cubbuun keenya kan duraa qabuuf hanga bara baraatti ameen. Kennaa Waaqayyo abbaa arjummaa Waaqayyo ilmaa tokkummaan hafuura qulqulluu kadhaan haala keenya maaramii. Eegumsa ergamoota Waaqayyoo jaalalli duuka boota isaa eebbitoloota isaa nu wajjin haa ta'u hanga bara baraatti ameen.